21 akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii oduu gaggabaaboo isinitti hima an Siraayii Sabaati. Jawaar Mohammad dabalatee hidhamtoonni siyaasaa Oromoo mana murtiitti dhiyaatan. Abbaan alangaa iyyannoo ragaa dhoksaa ilaalchisee dhiyeeffatu beellama dheeraa kan gaafate yoo ta'u, Obbo Jawaar Mohammadii fi Obbo Baqqalaa Garbaa akkuma beellama dheeraa gaafatan beellamni waggaa 2 hamma shanii haa kennamuuf jedhaniiti jiru. Dabalataas biyya ajajni mana murtii hin kabajamnetti bilisa jedhamee namni butamee gammoojjii keessatti hiraarfamaa bakka jirutti nuti mana murtii deddeebi'uu hin barbaannus jedhaniiti jiru. Manni murtichaa gama isaatiin bu'uura manni murtii waliigalaa federaalaa ajajeen Abbaan Alangaa dhimma ragaa maggaarrajaa duubaa dhiyeessuu irratti iyyannoo fi ragaa qabu karaa Rijestaraaraan gaafa Caamsaa 30 bara 2013 akka dhiyeeffatu abukaattonni ammoo Waxabajjii 2 bara 2013 akka laakkoofsa Habashaa deebii isaanii akka dhiyeeffatan ajajeetii jira. Gabaasni olmaa mana murtii hidhamtoota siyaasaa Oromoo akkuma nu dhaqqabeen bifa gabaasa addaatiin kan isinii dhiyeessinu ta'a. Godina Wallagga Lixaa Aanaa Gimbii ganda Waddeessaa Qarkaa jedhamu keessatti Caamsaa 16 bara 2013 waaree booda abbaa maatii sababa ilmi isaa bosona jiruuf humna addaa poolisii Oromiyaatiin ajjeefame. Abbaan maatii maqaan isaa Obbo Abbabaa Jiraataa jedhamu hojjetaa Baankii Intarnaashinaalii Oromiyaa yoo ta'u, sababa dorsa humnootii nageenyaatiin hojii isaa dhaabee hojii qonnaa jalqabus Ilma keetu bosona jira jechuun humni addaa poolisii Oromiyaa ajjeesuu omn maddeen irraa qulqulleeffatee jira. Godina Arsii Bahaa magaalaa Dheeraatti abbootiin amantaa Jawaar Mohammad dabalatee hidhamtoota siyaasaatiif kadhannaa taasisan hidhaman. Gaafa ayyaana Iid al-Faxrii hidhamtoota siyaasaatiif kadhannaa taasistan jechuun namoota 14 hidhaman keessaa namoota 3 irratti himanni banamuu omn maddeen irraa odeeffateetii jira. Maatiin barattuu Hayimaanot Badhaadhaa kan Hospitaala Xuqur Ambassaa keessatti waggaa dura bifa suukaneessaan ajjeefamte hanga har'aa haqa akka hin argatin dubbatu. Abbaan Hayimaanot Obbo Badhaadhaa Fayyisaa waggaan tokko darbe maatii isaaniif ulfaataa akka ture BBCtti dubbataniiti jiru. Dhalattoonni Oromoo biyya Suud Arabiyaa Jiizan naannawa magaalaa Daayir jiraatan deeggarsa namoomaa Oromoota Wallootiif taasisuu koreen deeggarsa kanaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiti jiru. Dhalattoonni Oromoo biyya ormaa jiraatan yeroo garagaraatti Oromoota Wallootiif deeggarsa midhaan nyaataa fi uffataa kan taasisan yeroo tahu, Dhalattoonni Oromoo Jiizan naannawa magaalaa Daa'ir jiraatan birrii Itoophiyaa 100,000 oliin midhaan nyaataa fi zayita bituun Oromoota Baatee fi Shawaa Roobii jiraniif deeggarsa taasisaniiti jiru. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa kilaba kubbaa miilaa naannoo Amaaraa magaalaa Goondar Faasil Kanamaa jedhamuuf birrii miiliyoona 25 arjoomuun isaanii dhagahame. Yeroo Oromoon kumaatamni buqqa'ee hongeef beelaan miidhamaa fi kuma dhibbaan mana hidhaa keessatti dararamaa jiru akkasumas guyyaa guyyaanis ilmaan isaa rashanamaa oolan kanatti Oromoon tumsa barbaada malee kan irraa hafe miiliyoonaan garee kubbaa miilaaf gumaachuu miti jechuun ummanni dallansuu isaanii dhageessifataatii jira. Waraanni mootummaa Eertiraa Itoophiyaa naannoo Tigraay keessatti lolaa jiru akka gadi lakkisee ba'u ajajaan humna waraanaa Itoophiyaa gaafatee jira jechuun maddi oduu Bloomberg gabaaseeti jira. Ajajaa humnoota waraanaa Itaamaajoor Shuumii waliigalaa Jeneraal Biraanuu Juulaatu xalayaa kana barreesse kan jedhe maddi oduu kun dhugummaa isaa mirkaneeffachuuf garuu yaaliin qondaalota mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraa qunnamuuf taasifne hin milkooyne jedheeti jira. Oduma walqabateen mootummaan UK Itoophiyaa naannoo Tigraayitti beelli hamaan muudachuu mala jechuun akeekkachiise. Ergama addaa ittisa balaa hongee fi beelaa UK kan ta'e Naayik Daayer yeroo Itoophiyaa naannoo Tigraay daawwatetti qorannaa taasiseen ajjeechaa fi gudeeddiin baay'inaan raawwatamuu ibseetii jira. Oduu maddeen alaa irraa arganneen pirezidaantiin duraanii Zimbaabuwee Rooberti Mugaabeen erga du'ee waggaa 2 booda reeffi isaa yeroo lammaffaaf awwaalamuufi jedhame. Mugaabeen bakka dhalootaatti kan awwaalame yoo ta'u, amma bakka safuu hawaasa Zimbaabuweetti nama ulfinnaa waan ta'eef bakka kabajaatti awwaalamuu qaba jedhameeti bakki awwaalchaa jijjiiramuuf jiru kuni. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya oduun gaggabaaboon ammaaf qabanne kana fakkaata bal'inna oduu isaa galgala kan isinii dhiyeessinu ta'an siraa isa baagama ogummaa kaameraattiin Abdii Cimaattuu na faana ture horaa bulaa deebana. 2021 akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii oduu gaggabaaboo isinitti hima an Siraayii Sabaati. Jawaar Mohammad dabalatee hidhamtoonni siyaasaa Oromoo mana murtiitti dhiyaatan. Abbaan alangaa iyyannoo ragaa dhoksaa ilaalchisee dhiyeeffatu beellama dheeraa kan gaafate yoo ta'u, Obbo Jawaar Mohammadii fi Obbo Baqqalaa Garbaa akkuma beellama dheeraa gaafatan beellamni waggaa 2 hamma shanii haa kennamuuf jedhaniiti jiru. Dabalataas biyya ajajni mana murtii hin kabajamnetti bilisa jedhamee namni butamee gammoojjii keessatti hiraarfamaa bakka jirutti nuti mana murtii deddeebi'uu hin barbaannus jedhaniiti jiru. Manni murtichaa gama isaatiin bu'uura manni murtii waliigalaa federaalaa ajajeen Abbaan Alangaa dhimma ragaa maggaarrajaa duubaa dhiyeessuu irratti iyyannoo fi ragaa qabu karaa Rijestaraaraan gaafa Caamsaa 30 bara 2013 akka dhiyeeffatu abukaattonni ammoo Waxabajjii 2 bara 2013 akka laakkoofsa Habashaa deebii isaanii akka dhiyeeffatan ajajeetii jira. Gabaasni olmaa mana murtii hidhamtoota siyaasaa Oromoo akkuma nu dhaqqabeen bifa gabaasa addaatiin kan isinii dhiyeessinu ta'a. Godina Wallagga Lixaa Aanaa Gimbii Ganda Waddeessaa Qarkaa jedhamu keessatti Caamsaa 16 bara 2013 waaree booda abbaa maatii sababa ilmi isaa bosona jiruuf humna addaa poolisii Oromiyaatiin ajjeefame. Abbaan maatii maqaan isaa Obbo Abbabaa Jiraataa jedhamu hojjetaa Baankii Intarnaashinaalii Oromiyaa yoo ta'u, sababa dorsa humnootii nageenyaatiin hojii isaa dhaabee hojii qonnaa jalqabus Ilma keetu bosona jira jechuun humni addaa poolisii Oromiyaa ajjeesuu omn maddeen irraa qulqulleeffatee jira. Godina Arsii Bahaa Magaalaa Dheeraatti abbootiin amantaa Jawaar Mohammad dabalatee hidhamtoota siyaasaatiif kadhannaa taasisan hidhaman. Gaafa ayyaana Iid al-Faxrii hidhamtoota siyaasaatiif kadhannaa taasistan jechuun namoota 14 hidhaman keessaa namoota 3 irratti himanni banamuu omn maddeen irraa odeeffateetii jira. Maatiin barattuu Hayimaanot Badhaadhaa kan Hospitaala Xuqur Ambassaa keessatti waggaa dura bifa suukaneessaan ajjeefamte hanga har'aa haqa akka hin argatin dubbatu. Abbaan Hayimaanot Obbo Badhaadhaa Fayyisaa waggaan tokko darbe maatii isaaniif ulfaataa akka ture BBCtti dubbataniiti jiru. Dhalattoonni Oromoo biyya Suud Arabiyaa Jiizan naannawa magaalaa Daayir jiraatan deeggarsa namoomaa Oromoota Wallootiif taasisuu koreen deeggarsa kanaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiti jiru. Dhalattoonni Oromoo biyya ormaa jiraatan yeroo garagaraatti Oromoota Wallootiif deeggarsa midhaan nyaataa fi uffataa kan taasisan yeroo tahu, dhalattoonni Oromoo Jiizan naannawa magaalaa Daayir jiraatan birrii Itoophiyaa 100,000 oliin midhaan nyaataa fi zayita bituun Oromoota Baatee fi Shawaa Roobii jiraniif deeggarsa taasisaniiti jiru. Pirezidaantiin Naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa kilaba kubbaa miilaa naannoo Amaaraa magaalaa Goondar Faasil Kanamaa jedhamuuf birrii miiliyoona 25 arjoomuun isaanii dhagahame. Yeroo Oromoon kumaatamni buqqa'ee hongeef beelaan miidhamaa fi kuma dhibbaan mana hidhaa keessatti dararamaa jiru akkasumas guyyaa guyyaanis ilmaan isaa rashanamaa oolan kanatti Oromoon tumsa barbaada malee kan irraa hafe miiliyoonaan garee kubbaa miilaaf gumaachuu miti jechuun ummanni dallansuu isaanii dhageessifataatii jira. Waraanni mootummaa Eertiraa Itoophiyaa naannoo Tigraay keessatti lolaa jiru akka gadi lakkisee ba'u ajajaan humna waraanaa Itoophiyaa gaafatee jira jechuun maddi oduu Bloomberg gabaaseeti jira. Ajajaa humnoota waraanaa Itaamaajoor Shuumii Waliigalaa Jeneraal Biraanuu Juulaatu xalayaa kana barreesse kan jedhe maddi oduu kun dhugummaa isaa mirkaneeffachuuf garuu yaaliin qondaalota mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraa qunnamuuf taasifne hin milkooyne jedheeti jira. Oduma walqabateen mootummaan UK Itoophiyaa naannoo Tigraayitti beelli hamaan muudachuu mala jechuun akeekkachiise. Ergama addaa ittisa balaa hongee fi beelaa UK kan ta'e Naayik Daayer yeroo Itoophiyaa naannoo Tigraay daawwatetti qorannaa taasiseen ajjeechaa fi gudeeddiin baay'inaan raawwatamuu ibseetii jira. Oduu maddeen alaa irraa arganneen pirezidaantiin duraanii Zimbaabuwee Rooberti Mugaabeen erga du'ee waggaa 2 booda reeffi isaa yeroo lammaffaaf awwaalamuufi jedhame. Mugaabeen isaa Habashaa deebii isaanii akka dhiyeeffatan ajajeetii jira. Gabaasni olmaa mana murtii hidhamtoota siyaasaa Oromoo akkuma nu dhaqqabeen bifa gabaasa addaatiin kan isinii dhiyeessinu ta'a. Godina Wallagga Lixaa Aanaa Gimbii ganda Waddeessaa Qarkaa jedhamu keessatti Caamsaa 16 bara 2013 waaree booda abbaa maatii sababa ilmi isaa bosona jiruuf humna addaa poolisii Oromiyaatiin ajjeefame. Abbaan maatii maqaan isaa Obbo Abbabaa Jiraataa jedhamu hojjetaa Baankii Intarnaashinaalii Oromiyaa yoo ta'u, sababa dorsa humnootii nageenyaatiin hojii isaa dhaabee hojii qonnaa jalqabus ilma keetu bosona jira jechuun humni addaa poolisii Oromiyaa ajjeesuu omn maddeen irraa qulqulleeffatee jira. Godina Arsii Bahaa magaalaa Dheeraatti abbootiin amantaa Jawaar Mohammad dabalatee hidhamtoota siyaasaatiif kadhannaa taasisan hidhaman. Gaafa ayyaana Iid al-Faxrii hidhamtoota siyaasaatiif kadhannaa taasistan jechuun namoota 14 hidhaman keessaa namoota 3 irratti himanni banamuu OMN maddeen irraa odeeffateetii jira. Maatiin barattuu Haayimaanot Badhaadhaa kan hospitaala Xuqur Ambassaa keessatti waggaa dura bifa suukaneessaan ajjeefamte hanga har'aa haqa akka hin argatin dubbatu. Abbaan Haayimaanot obbo Badhaadhaa Fayyisaa waggaan tokko darbe maatii isaaniif ulfaataa akka ture BBCtti dubbataniiti jiru. Dhalattoonni Oromoo biyya Suud Arabiyaa Jiizan naannawa magaalaa Daayir jiraatan deeggarsa namoomaa Oromoota Wallootiif taasisuu koreen deeggarsa kanaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiti jiru. Dhalattoonni Oromoo biyya ormaa jiraatan yeroo garagaraatti Oromoota Wallootiif deeggarsa midhaan nyaataa fi uffataa kan taasisan yeroo tahu, dhalattoonni Oromoo Jiizan naannawa magaalaa Daayir jiraatan birrii Itoophiyaa 100,000 oliin midhaan nyaataa fi zayita bituun Oromoota Baatee fi Shawaa Roobii jiraniif deeggarsa taasisaniiti jiru. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa kilaba kubbaa miilaa naannoo Amaaraa magaalaa Goondar Faasil Kanamaa jedhamuuf birrii miiliyoona 25 arjoomuun isaanii dhagahame. Yeroo Oromoon kumaatamni buqqa'ee hongeef beelaan miidhamaa fi kuma dhibbaan mana hidhaa keessatti dararamaa jiru akkasumas guyyaa guyyaanis ilmaan isaa rashanamaa oolan kanatti Oromoon tumsa barbaada malee kan irraa hafe miiliyoonaan garee kubbaa miilaaf gumaachuu miti jechuun uummanni dallansuu isaanii dhageessifataatii jira. Waraanni mootummaa Eertiraa Itoophiyaa naannoo Tigraay keessatti lolaa jiru akka gadi lakkisee ba'u ajajaan humna waraanaa Itoophiyaa gaafatee jira jechuun maddi oduu Bloomberg gabaaseetii jira. Ajajaa humnoota waraanaa Itaamaajoor Shuumii waliigalaa Jeneraal Biraanuu Juulaatu xalayaa kana barreesse kan jedhe maddi oduu kun dhugummaa isaa mirkaneeffachuuf garuu yaaliin qondaalota mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraa qunnamuuf taasifne hin milkooyne jedheetii jira. Oduma walqabateen mootummaan UK Itoophiyaa naannoo Tigraayitti beelli hamaan mudachuu mala jechuun akeekkachiise. Ergama addaa ittisa balaa hongee fi beelaa UK kan ta'e Naayik Daayer yeroo Itoophiyaa naannoo Tigraay daawwatetti qorannaa taasiseen ajjeechaa fi gudeeddiin baay'inaan raawwatamuu ibseetii jira. Oduu maddeen alaa irraa arganneen pirezidaantiin duraanii Zimbaabuwee Rooberti Mugaabeen erga du'ee waggaa 2 booda reeffi isaa yeroo lammaffaaf awwaalamuufi jedhame. Mugaabeen bakka dhalootaatti kan awwaalame yoo ta'u, amma bakka safuu hawaasa Zimbaabuweetti nama ulfinnaa waan ta'eef bakka kabajaatti awwaalamuu qaba jedhameeti bakki awwaalchaa jijjiiramuuf jiru kuni. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya oduun gaggabaaboon ammaaf qabanne kana fakkaataa bal'inna oduu isaa galgala kan isinii dhiyeessinu ta'an siraa sabaa gama ogummaa kaameraattiin Abdii Jamaaltuu na faana ture horaa bulaa.